Wallaggaa keessa bahara jira. Ara bannaatachuu. Awurooppaa miti obboleessi. Itoophiyaa, Suudaan, kazaa Ijipt. Karaa kana kan deeman makiinaan deeman malee bahara ce'aniitii yookiin doonii yaabbataniitii miti taa'anii bahara. Faristi warroonni akkasii tamaara baradha timirtii keessan haasaa namaa, dubbii namaa, jecha namaatii fi gocha namaa jala deemuu osoo hin taane raasaachuun qayyiru, ufiif jijjiira. Sii galee, ufiif jijjiira eenyummaa keessan. Ani eenyu jedha, eessa jira jedhaati uf laala. Sila ሰው ማውራት አያስፈልግም። Waa'ee namaa irraa haasa'u የግድ isin amansiisuu fi wanni isin godhuu hin danda'u. Isin galee, lammaffaa ደግሞ sobdaa ምናምን jettan live isin ilaalchuu qabu የግድ isin galee. Wallahi kabajaan shamara irraa hin bareeddi. Hin bareeddi. Kabajaa yoo qabaattan abbaan mana keessanii yeroo kamittuu dhugaa keessan isinirraa hin dhoysu. Dhugaa keessan isinii dubbata. Dhugaa keessan yeroo kamuu kabajaa isinii qabaata. Yeroo kamuu isin faarsa. Caala jaalalli dabalaa fi deemu, confidence 100% isinirra qabaata. Isinii galee, kanaafiyyuu haraama dalaydee, atiin haraama dalaydee haraamatti waan balleessiteef akka waan turutti naaseen jechuudha. ዝና ሰርተህ ያጠፋኸውን ነገር akka araadinnatin naaseen akka beekumsaatti jechuudha. Warroota waa haasan waa dubbatanii jiran xiqqoo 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 ንግራቸው ልንገራቸው ብዬ ነው የመጣሁት። Isinii galee, click isinitti himuuf dhufe isinii galee. Shamarri takka kabajama ofiitiin bareeddi. Isinii galee, kabajaa wanta jennu hin beeku. Kabajaa keessan abbaa mana keessanii waliin share godhadhaa. Abbaa mana keessanii waliin kataatti jedha isinii galee. Ana akka mataa keessa live ምን እንደሆነ አይቻለሁ፣ ብዙ ነገር አይቻለሁ። Isinii galee, garuu ammoo sammara irra life sammara irra kanatu irra bareeda. Ta halaalaa kanatu irra bareeda. Ta halaalatu bareeddu. Maaliif? Tokkoffaa isiinu sawwaaba. Life maan halaala duru isiinu sawwaaba isinii galee. Teekstii ደግሞ ከብዙ ነገር waa baay'ee irraa baraaramtu. Isinii galee. Gara kaanitti ceeta jechuudha. Kanaafiyyuu shamarran teennaa isin yoomiyyuu yoo kabajaa teessan eeggattanii abbaa manaa keessanii kabajaa san isaan geettanii isa waliin qoodattan, abbaan mana keessanii yeroo kamuu kabajaa guddoo fi jaalala guddaa isin qaba bakka akiraan. ምክንያቱም wanni silaa nama hin jiru waan ta'eef gara biraan laata jedhee si galee እና kabajaa keessan eeggadhaa, itti fayyadama. Warroonni tokko tokko kaa akkasii miti, akkanaa miti, እንዴት akkamitti akkana ta'a, akkas ta'a jettan ሆነ እንግዲህ ምንም ማድረግ አይቻልም። ሆኗል እንግዲህ። ለምንድን ነው እንደዛ, maaliif akkas ta'e jettee yoo ምናምን jettu anumaa si gochuu hin danda'u. Dhugaan jirtu kana jechuudha. ስለ ሰው ማውራት ሳይሆን kan namaa dhugaa miti soba jettee haasa'u osoo hin taane kan keessan eessatti akka gatte deemi soba. የት እንዳጠፋ የት እንዳረክ ሂጅና ፈልጊ። Namni kophee ofii keessa dhaabatee nama mazza. Ati akkas taate yoo namni bartee eegitti akkasii miti. Si galee, wallahi shame idhayyuu ati akkas taateef namni marti akkas hin ta'uu hin danda'u. Shamara takka atin akka keetitti nama laale, akka keetiin nama madaali. Indaraasa akka keetiin nama madaali. Dhugaa sitti himaa miti. Keessattuu ammoo shamarran Harargee jechuudha. Afaaniin jarjaran malee jaraan hin jarjaran. Dhugaan jiru kana. Onatan ነው የምናውቀው። Oromiyaa keessaa jarra akkas. Afaantu jarjara malee jalli hin jarjaru. Yoo jaalatte liqimsi, yoo barbaadde dhiisi። ምንም ማድረግ አይችልም። እውነታ ነው ያለ ነው። እኔ ዛሬ እዚህ ሆኜ Full confidence 100% ሆኜ እዚህ ጋር 100% full confidence dhaan taa'ee akkasiin sa'u baay'ee nama biratu silaayyoo waan dhugaa ija kiyyaan argeef jechuudha. Waan dhugaa irra geennee waan argineef. Kanaaf dhugaan jiru kana fudhattu fudhadhu, barbaadde dhiisii, si amansiisuuf giddeerraa hin qabu. Isaan irra tartee yoo haasaa biraa irratti likki likkii isinitti hima jechuudha. Likki likkii, wallaahi billaahi. Likki likkii hima jechuudha. በራሴ በኩል ብዙ life አይቻለሁ፣ ብዙ ነገር አይቻለሁ። Biyya namaa keessa jira, biyyattis asittis argeera life ምን እንደሆነ life argeera. Birqii bitana ሁሉም life garuu ሁሉም ነገር step አለ። Wanni lifeiin takka jechuudha. Lifeiin takka አይተህ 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 gaaf wayii በቃ ይሰለቻል። ሲሰለች ደግሞ ወደ ካንጨው ሌላ አንተ እንደዚህ እንደዚህ ምናምን አይቴ waan akka akkasii ምናምን ለይዴ አራዳ jedhamu irra jechuu ቁጭ ብለህ ቤትህ ምንም ሳታቅ ፋራ ብትባል ይሻላል። ወላሂ gowwaa yoo siin jedhan sanirratti jechuudha. ለአራዳ ተው ይሉታል አራዳ dhiis። የትም ከፍተህ የሰጠህን ነገር እንደ አራድነት አታስብ። Akka araadatti fillaani dhugaa sitti hima ተሸውደህ ነው እንጂ አንተም ትፈልጋለህ ብኖር ማለት ነው። አይ akkasii biyya waan hundeen Rabbi sodaadhaa na waraana na waraana dumma kana. ወላሂ እና dhiisi galaa soddaa. Ara ani homaa hin jenne, an bara itti haasa'u qara maddii haasa'a, warra akkana akkana irraa haasa'a malee direct namaa waan jedhu garuu dhugaan ነጭ ናትና osoomaa beekan osoomaa argan ima liqimsu sitti hadhooytullee ima liqimsi. Ima liqimsi wallaahi, kiniin hadhooyte jedhanii gaafa si dhukkubde liqimsu inni istu waan ta'eef yoo kasi dhukkubu ta'e ima liqimsi. Liqimsi hadhooytullee dhugaan hadhooyti malee qallatti malee hin cittu. Si galee? Waa'ee namaa namni namallee baay'een beekan jechuudha. Nama hin beeku. Anatu beeka waan ta'eef nama akkanumatti uffadhee fuula kiyya argiteef nan tilmaamin obboleessa. Atilmaama wallaahi ilma namaa. ሌላ ሊሆን ይችላል። Asirratti xuruu gaarii sii ta'uu danda'a. Garuu lafatti badaa sitti ta'uu danda'a. Si galee? Asirra badaa sii ta'uu danda'a. Lafatti immoo xuruu gaarii gara laafaa namaa sii ta'uu danda'a. Ilmi namaa waytumatti kalooyitee eenyummaa nama sanii bira turtee maal jette arguu dandeetta malee badheedhaan aanti nama tokkummaa tilmaamuu hin dandeettu. Badheedhaan nama tilmaamu. Namni akkatti si arge wanni bade beektaa, namni akkatti si bee akkatti si arge bakka itti si arge sanii si tilmaama. Maanno namni kun maali jedhee nama hin jedhu. ኧረ በእናትህ ምንድን ነው ሶዳ ሰላም ነው? ሰላም። Gorsarra jira በእናትህ ana akkamiin nama gorsaa jiru dhufte ልምከርህ 30 kanayyuu በእናትህ teessisee gorsu. Ana ለምሳሌ gaa soddaa kanan beeka, dhaqee argee jira. Ji'a 2 moo 3 bira ture. Lafattis nama akkamii akka ta'e argee jira miidiyaa kana irratti illee. በተለይ namni afaaniin iyyu kun lafatti miskiina beekan. Wallahi. So namni miidiyaa irratti si arge akkuma afaaniin nama arrabsitu kana maali lafatti illee akkas si si'a. Kanaafiyyuu nama kana jechuun akkuma argitanitti osoo itti kalooyitanii hin argin bakkumatti argitanii fi maalitti hin tilmaamina jechaa jira beekaa. እሺ። Soddaan kiyya kun lafatti nama baajaajii 15 16 Kaayiroo keessa kireessaa jiru. እሺ። Na jalaan tilmaamina waan jedhinaan kabajaan innaante. Wanni inni jedhe isaa soba. Ani miskiina nama bajaajii miti, caammaa gaarii takka hin qabu. Wallahi so. Maa daftee jala himatte? Qabu qaba, waan hin qabne, waan qaba yaa. Yoo jaalatan iyyuu kuma kiyya wajjin haa jaalatan. Akka daftee sirraa hin cinneefi. Laa maa waan hin qabne, waan qaba yaa. Mucaa haftaanii kanaa ምናምን jedhanii muddamin ችግር የለም እኮ ምኞtitti sanii ol barbaaddaa ilmaa. Interview eenyu si godhe? Interview kam? Shamsu. Interview miidiyaa kam irratti interview taate ati eeggadhu? Naa rakkoo kan yuutuubii kenna, gaaffii na gaafata, yuutuubii kenna deebisee. Maa? Okay. Rabbi jaarsa kana nu haa kennu jecha, shamarran hunda kaleeti maal beeku? Jaarsi gariin nyaadhee ka'ee hin nyaanne jedhaa, nama waan nyaatee dhuge galateeffatu jaarsa kana Rabbi nu haa kennu yaa jirti mee.